akka moltan nagaa jirtu fayyaa keessanii. Ergaa gabaabduu dhukkuba koronaa vaayirasii kana dhaabuudhaaf namuu ilmi namaa kan ta'e kamiyyuu waan inni godhuu danda'u waa shan isiniif hima. Tokkoffaa harka keessan deddeebi'aa guyyaa keessatti dhiqadhaa. Yoo waa tuttuxxanii kaatan, yoo dandeettan akka caraata bishaan argattan harka keessan dhiqachuu. Kuni baay'ee baay'ee murteessa bikoos harki keenya waa hedduu waan tuttuquuf jechuudha. Lammaffaa yeroo qufaanu ciqilee keenya irratti jechuudha. Yeroo qufaanu ciqilee keenyaan afaan keenya haguuggannee yookiin tishuudhaan yookiin ammootu wantoota biraallee hodhamne waan akkanaallee yoo qabaannu taate afaan keenya kabar goonee qufa'uun yookiin ammootu carqiidhaan ukkaamsinee qufa'uun baay'ee barbaachisaadha. Inni sadaffaan ammootu fuula keenya tuttuquu dhabu. Yoo akka tasaa harkaan tuttuquu harkaan waa tuquu beekne carqii qulqulluu kiisaa yoo qabaanne biyya keenyatti yeroo baay'ee maarrabii waan jedhamu namni baatee deema yookiin ammoo tishuu yookiin waraqaa sooftii yoo harkaan tuquu dadhabdan tishuu qulqulluu kawaa takkaan hin tuqin sanaan tuttuqa daati sana booda bakka barbaachisaa ta'e keessatti darbaa yookiin ammoo bakka qoshaashaa namni biraa tuquu hin dandeenye keessatti darbaadha. Inni biraa fageenya. Yoo xiqqaatee xiqqaati faana sadii yookiin ammoo meetira tokko namarraa addaan fagaadhaati. Nagaa wal gaafadhaa, waliin haasaa, harka wal dhungachuu, fuula wal dhungachuu, afaan keessa wal dhungachuu, salaamata wal fuudhuu, harka walii dhungachuu, keessaa fi al-Harargee keessatti keessa manguddoo keessaa yogguu ziyaaran harka keessa dhungatanii ziyaaru. Gara kanaa kanneen hundarraa of ittisuudha. Inni biraa yoo dhukkubni qufa'u waan tokko dhukkubni tokko isinitti dhagahamu taate dhukkuba isinitti dhagahame taanaan dhukkubni sun dhukkuba qilleensa baafachuun yookiin harganuu wajjin wal qabatu, somba keessanii wal qabatu, isin qufaas taanaan hanga maalummaa dhukkuba sanii adda beektanitti maatii keessan irraallee adda baatanii jiraachuu, hujii deemuu dhabuu, of manatti of deebisuu jechuudha. Self quarantine kan faranjiin jettu kana. Yoo kana gootan kuni maallaqa wayituun barbaachisu. Wanti ati gootu maali? Kanaaf of qopheessitee of eeggannoo barbaachisu ofii keetiif godhu. Kana godhuudhaan ergaa tana lammiilee keetiif erguudhaan lammii kan kee baraarii dhukkuba kana uummata kan kee irraa dandamii ulfaadhaa jiraadhaa. Nagaatti. Asalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.